Akkam jirtu barattoota fi hordoftoota Dayinaamoo Anfaanuuseen jedhama. Barsiistuu keemistiriiti. Egaa ana waliin keemistirii kutaa 9ffaa waliin ilaaluu eegalla jechuudha. Akkuma beekamu egaa keemistiriin kutaa 9ffaa keemistirii haayiskuulii jalqabuudhaaf isa duraati isa dursaati waan ta'eef kana jalatti yaadota bu'uura ta'an ilaalla jechuudha. Yuunitii tokkoffaan keemistiriin kutaa 9ffaa keemistirii and its importance kan jedhu kana jalatti qabiyyeewwan asitti mul'atan kana qaba. Inni tokkoffaan tokko jalatti definition and scope of chemistry kan jedhu jira. Tokko lama jalatti relationship between chemistry and other natural sciences dha. Tokko sadii the role of chemistry plays in production and in the society dha. Tokko afur some common chemical industries in Ethiopia kan jedhudha jechuudha. Egaa kutaa keenya irraatitti tokko definition and scopes of chemistry kan jedhu qofa laalla jechuudha. So kallattumaan bal'inaan ilaaluutti jeenaa jechuudha. Akkuma beekamu egaa chemistry is essential for meeting our basic needs such as jedhe kana jechuun maal jechuudha? Chemistry'n waa'ee chemistry barachuun kan barbaachisuuf chemistry ilaaluun kan barbaachisuuf chemistry'n wantoota nutiif barbaachisu basic needii wanta ta'e nuuf guutuudhaaf yookiin waa'ee isaa argachuudhaaf baay'ee barbaachisaa. Isaanis fakkeenyaaf basic needii kan jennee kaasnu foodii, clothing, shelter, health, energy, water, soil and fresh air kan jennu jechuudha. So chemistry'n akkamitti basic needii keenyaaf essential yookiin barbaachisaa ta'e kana guuttachuuf kana fulfill godhachuudhaaf akkamitti nu barbaachisa yoo jenne itti bal'inaan gadi buunee ilaalla jechuudha. Chemistry waa'ee maalii qorata? Waa'ee maalii yoo qorate basic needii keenya kana fulfill gochuudhaaf hagas mara barbaachisaadha kan jedhu sana itti fufnee ilaalla jechuudha. So tokko definition and scopes of chemistry an jedhudha. So definition maalifi chemistry barachuudhaaf waa'ee chemistry advanced concept chemistry keessa jiru baruudhaaf dursinee yaadota basic yookiin bu'uura ta'an qabachuu qabna waan ta'eef chapteriin yookiin unit 1 guutumaan guututti yaadota bu'uura ta'an nuuf ibsa. So isa keessaa inni duraamaa inni hiikan chemistry maalidha? Bal'inni isaa yookiin immoo daangansa hagamii kan jedhu sana kan nutti himudha jechuudha. So waa tokko barachuudhaaf hiika isaatirraa eegaluu qabna. Hiika isaa qofa miti hagam bal'ataa daangansa hagamii kan jedhu sana dursinee baruu qabna waan ta'eef iyyuu sanaafidha definition irraa kan eegallu jechuudha. So chemistry is the study of composition, structure and property of matter and of the change transformation that occur in a matter. That means kan jechuun maal jechuudha? Chemistry'n kan qo'atu yookiin kan nutti himu kan qoratu waa'ee compositionii, structureii fi property kan jechuun compositionii wal nyaatiinsa yookiin immoo qabiyyee substaansii, structureii caasaa substaansii, property substaansii yookiin maatarii amala maatariin yookiin substaansiin qabu kan qoratu kan nutti himu kan nu barsiisudha jechuudha. Kana qofa miti. The transformation they undergo kana jechuun substaansiin yookiin maatariin jijjiirama hin agarsiisa. So jijjiiramni maatarii yookiin substaansiin agarsiisu maalidha kan jedhu kan nutti himu kan nu barsiisu chemistry'dha jechuudha. Kabiraammoo innaa jijjiiramni uumamu yookiin immoo innaa substaansii foormii tokkorraa foormii biraatitti jijjiiramu hanniis yookiin immoo humni kana waliin wal qabatee xuuxamu yookaan gadhiifamu hin jira jechuudha. So humni xuuxamu yookiin humni gadhiifamu salphumatti jijjiirama substaansii waliin wal qabatee dhufu maalidha kan jedhu sana bal'inaan kan nu barsiisu kan nutti himu gosa saayinsii yookiin immoo saayinsii kun chemistry'dha jechuudha. So amma maal irraa chemistry'n waa'ee substaansii, compositionii substaansii, property substaansii yookiin immoo amala substaansii nutti himeerra. So substaansii gaafa jennu maal jechuudha kan jedhu sana yoo ilaallu substance is a particular kind of matter with a uniform property. Kana jechuun substaansiin maatarii gosa maatarii amala wal fakkaataa yookiin amala dhaabbataa amala uniformii qabu maa'innaanni substaansii jennaani jechuudha. So substaansiin maatarii ta'uu danda'a, substance can be elementii ta'uu danda'a, compoundii ta'uu danda'a jechuudha. Substaansiin compoundii ta'uu danda'a, elementii ta'uu danda'a. Inni guddaan garuu substaansii inni tokko qooduudhaaf
dirqama amala uniformii yookiin immoo amala dhaabbataa ta'e qabaachuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf every substance in the universe has its own property by which we can distinguish it from other substance. Kana jechuun egaa gadi buuneetoo ilaalla. Property gaafa jechuun maal jechuudha? Kan jedhu san bal'inaan ilaalla. Garuu substaansii maayinneer gosa maatarii amala wal fakkaataa amala dhaabbataa qabu yoo jenne substaansiin kamiyyuu substaansii biraatirraa kan adda ittiin bahu kan itti qoodamee baramu amala mataasaa danda'e amala ofii qabaa jechuudha. Amala ofii qaba. Fakkeenyaaf maal jenneera? Substaansiin elementii ta'uu danda'a. Substaansiin compoundii ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf asirratti fakkii irratti kan jiru gooldiin elementiidha. Elementii jechuun gara booddee ilaalla. Substaansii gosa atamii tokkorraa qofa foormi ta'e elementii jennaan jechuudha. So gooldiin asirra jiru kun inni atamii goolditirraa qofa foormi ta'e waan ta'eefiyyuu elementiidha jechuudha. Akkasumas silvariin. Silvariin asirra yerus innis elementiidha. Garuu inni substaansiidha jechuudha. Silvariinis gosa atamii silvariitirraa qofa foormi ta'e waan ta'eefiyyuu elementiidha jechuudha. Asitti immoo inni kun saamunaa yookiin soop kan jennu kun compoundidha jechuudha. Elementii compoundii kan jennu elementii gosa lamaa fi isaa ol of keessatti qabate yookiin compoundii gosa lamaa fi isaa ol irraa foormi kan ta'e kan uumame compoundii jennee waamna jechuudha. So saamunaan elementii atamii gosa lamaa ol irraa foormi ta'e waan ta'eefiyyuu compoundidha jechuudha. Akkasumas soogidda yookiin table salt kan jennu soogidda nyaataa jechuudha. Innis inni compoundidha. So example yookiin fakkeenyonni asirratti tarraan kun martuu inni saampliidha jechuudha. Garuu saampilii substances ta'uu danda'a, elementiis ta'uu danda'a, compoundiis garuu substansiin gonkumayyuu mixturiin substansii ta'uu hin danda'u jechuudha. Mixturiin substansiin ta'uu hin danda'u. Maaliif sababbiin isaas mixturiin compositionii yookiin amala dhaabbataa ta'e qabaachuu dhiisuu danda'a. Fakkeenyaaf soogidda bishaan keessatti bulbulame tokko yeroo muraasan booda satil ta'eetoo soogiddas kophaatti baafachuu dandeenya, bishaanis kophaatti fudhachuu dandeenya jechuudha. So mixturiin gaafa jennu substaansii of danda'an lamaa fi isaa ol walitti dhufeenyi isaanii sun garuu yookiin chemical reactionidhaan miti. Garaa chemicalitiin miti jechuudha. So mala physicalitiin waan ta'eefiyyuu mala physicalii fayyadamneetoo mixturii sana adda baasuu dandeenya waan ta'eefiyyuu so compositionii wal fakkaataa compositionii dhaabbataa hin qabu waan ta'eefiyyuu mixturiin kamiyyuu homogeneous ta'uu danda'a, heterogeneous ta'uu danda'a, substaansii jenneetoo waamuu hin dandeenyu jechuudha. Isaan mixturiidha, substaansii kan jechuu dandeenya dirqama elementii fi compoundii ta'uu qaba jechuudha. So maayinneer substaansiin gosa maatarii yookiin sub group maatarii amala wal fakkaataa qabu jenneerra. So maatarii jechuun maalinni yoo jenne matter is a substance that occupies space and has mass. So maatariin substaansii kamiyyuu kan iddoo qabatu yookiin voluumii qabu akkasumas ulfaatina mataasaa danda'e kan qabu kamiyyuu maatarii jennee waamna jechuudha. As jalatti garuu substaansiin hundumtiyyuu maatariidha. Maaliif? Substaansiin kamiyyuu iddoo hin qabaa yookiin immoo voluumii hin qabaa, space occupying godha, akkasumas ulfina mataasaa danda'e hin qabaa jechuudha. So all substance can be or all substance are matter, but not all matter is substance. Maatariin kamiyyuu substaansiin ta'uu hin danda'u. Maaf jenneera substaansii ta'uudhaaf dirqama amala yuunifoormii ta'e qabaachuu qaba. Maatarii ta'uudhaaf garuu ulfina yookiin ulfina qabaatee iddoo qabatee taanaan maatarii hin ta'a waan ta'eefiyyuu substaansiin hundi maatarii hin ta'u, substaansii hundi maatarii ta'a, maatarii hundi garuu substaansii ta'uu hin danda'u jechuudha. So fakkeenyaaf kitaabni maatariidha. Maaliif? Ulfina mataasaa danda'e hin qabaa, iddoo occupying godha, peensi yookiin immoo Siraasii kan jennu iddoo mataasaa danda'e hin qabata, ulfina mataasaa danda'e hin qaba. Televiziyonis kana qofa miti waa hedduun jechuudha. Wanti kamiyyuu ulfina mataasaa danda'e qabuu fi iddoo qabatu maatarii jennee waamna jechuudha. So maal jenneera dursineetoo keemistiriin
structure, composition, fi property, substance qorata inni ramini. So kana jechuudha property inni ogaa inni maa jechuudha composition ogaa jechuudha maa jechuudha structure ogaa inni maa jechuudha kan jedhu sana jalatti ilaalaa jechuudha. Property ogaa inni property of substance ogaa jennu the property of substance is its attributes, quality or characteristics. Kana jechuun yookiin amala substance jechuun amala substance sun agarsiisu amala inni qabu amala inni ittiin adda ba'eetoo beekamu amala substance jennaa jechuudha. Duratti substance jalatti akkuma ibsine substance kamiyyuu amala mataasaa danda'e qaba jechuudha. So amala mataasaa danda'e qabaachuun kun immoo maaliif nu fayyada? Substance tokko substance biraatirraa adda baasnee baruudhaaf qabachuudhaaf nu fayyada jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan water is a substance. Bishaan minor compound dha. Mini compound waan ta'eef iyyuu substance dha jechuudha. So bishaan amala mataasaa danda'e. Amala gaafa jennu amala fiizikaalaas ta'uu danda'a, amala keemikaalaas ta'uu danda'a jechuudha. So fakkeenyaaf bishaan halluun qabu, dhadhaman qabu, yookiin sheepiin qabu jechuudha. So kuni maaliif bishaaniif amala inni itti substance biraatirraa adda ba'e itti beekamu ittiin qoodameetoo adda ba'u amala mataasaa danda'e kan ittiin beekamu jechuudha. Identify kan ittiin godhamu kan bishaanii kanadha jechuudha. Composition gaafa jennu maa jechuudha kan jedhu composition is the nature of something, ingredient or constituent. It is how a whole or mixture is made up. Kana jechuun composition jechuun compound yookiin elementii substances walumaa galatti compoundiinis elementiin substance dha waan jenneef iyyuu substance tokko qabiyyee maal of keessatti qabata. Kana jalatti composition maal of jalatti qabata? Type ta'uu danda'a yookiin immoo ratio ta'uu danda'a jechuudha. Ratio type gosa atamii maaltu kana keessa jira. Gosa isaa egaa adda baafannee booddee atamiin sun ratio ammamtaa meeqan walitti dhufee wal nyaatee tokko compoundii sana uume kan jedhu sana kan itti adda baafannu jechuudha. Fakkeenyaaf table salt yookiin ashaboo nyaataa jechuudha. Ashaboon nyaataa akkuma beekamu sodium chloride dha. So compositioniin ashaboo kun maalidha? Atamii gosa lamarraa form ta'e jechuudha. Sodiumii fi chlorine yookiin chloride irraa form ta'e jechuudha. So kun maalidha? Gosa atamii maaltu ashaboo form gochuudhaaf hirmaate kan jedhu sana kan ittiin adda baafannu jechuudha. Sana qofa miti ashaboo ta'uudhaaf sodiumii fi chlorine yookiin chloride ammamtaa meeqan yoo wal nyaatan kan ashaboo ta'uu danda'u kan jedhu sanas as jalatti compositioniin in ibsaa jechuudha. So ashaboon atamii sodiumii tokkorraa atamii chlorine tokko gaafa wal nyaatiinsa adeemsisan ashaboo kan jedhamu nuu kennu jechuudha. Yookiin table salt sodium chloride kan jedhamu argannaa jechuudha. So compositionii gaafa jennu salphumatti gosa guutumaan guutuu qabiyyeesaa gosa yookiin type isa keessa jiru kana qofa miti. Ratio meeqan walitti dhufee kan jedhu sana nuti fakkeenyaaf bal'inaan akka hubattan bishaan H2O dha. Hydrogen peroxidenis H2O2 dha jechuudha. Amma as keessatti bishaanis hydrogenii fi oxygenii of keessatti qabata. Hydrogen peroxidenis hydrogenii fi oxygenii of keessatti qabata jechuudha. Atamii gosa tokko of keessatti qabaachuun isaanii garuu compoundii tokko jenneetoo waamuu hin dandeenyu jechuudha. Maaliif? Bishaan atamii hydrogenii tokkorraa fi hydrogenii lamaa fi hydrogenii oxygenii tokko gaafa walitti dhufan kan bishaan nuu kennuu danda'an jechuudha. Kana compoundii kana nuu kennuudhaaf dirqama atamii hydrogenii lamaa fi atamiin oxygenii lama yookiin molekiilii oxygenii jennee salphaatti ibsuu dandeenya. Atamiin oxygenii lamaa fi atamiin hydrogenii lama gaafa wal nyaatan hydrogen peroxide nuu kennu jechuudha. So amma gosni isaanii tokko garuu ratio ammamtaa isaan itti wal nyaatan tokko mini waan ta'eef compoundii gargariiti jechuudha. Ittaafuuf amma compositionii fi property adda baafanneerra structure jechuun maal jechuudha kan jennu
Compositionii jalatti atamiin ratio isaa gosa atamii isaa egaa adda baafannee the arrangement and the relationship between the parts or elements of something complex are known as structure. Kan jechuudha. Structure jechuun akkaataa atomoonni compoundii keessa yookiin elementii keessa jiran salphina substaansii keessa jiran akkaataa isaan ittiin wal qabatan yookiin immoo hariiroo maalitiin arrangementii maalitiin walitti dhufani kan jedhu sun structure isaanii jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan hydrogenii lamaa fi oxygenii tokkorraa formi ta'e inni jedhamini. So oxygenii fi hydrogenii bifa kanaa V-shape'dhaan walitti gaafa dhufan yookiin structure akkanaatiin bishaan ta'anii to formi nu ta'u jechuudha. So structurein kun maal jenna? Arrangementii walitti dhufeenya yookiin akkaataan isaan ittiin walitti qabatan akkaataa isaan ittiin hariiroo uuman arrangementiin sun maal jennaan? Structure jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf the school buildings are made up of roof, ceiling, door, window, wall, and floor arranged in a certain order. Kan jechuun maal structure atomoonni walitti dhufanii substaansii form gochuudhaaf yookiin immoo compound ta'uudhaaf randomly akkuma isaanitti toletti miti dhufanii ta'u kan wal qabatan seera mataa isaa danda'e hariiroo sana uumuudhaaf seera mataa isaa danda'e organized arrangementii yookiin arrangementii organized ta'een kan wal qabatan jechuudha. So fakkeenyaaf asirra jiru gamoo mana barumsaa ijaaruudhaaf qorqoorroon hin jira, maskootiin yookiin immoo balballi hin jira, foddaan hin jira, yookiin immoo qorqoorroo kidaaniin kan ruufiin sun hin jira. So beezikii baasuudhaaf immoo simintoon hin jira, ashwaan hin jira. Kuni hundi garuu akkuma itti toleen dursineetoo foddaa keenya ni miti kan gamoo sana formi constructioniin sun formi kan ta'u jiru. Hundumtiyyuu kamitti aanseetoo kamtu dhaabbata, kamitti aanee kamtu dhaabbata, kamitti aanee kamtu dhufa kan jedhu san arrangementii mataa isaa danda'e arrangementii organized ta'e certain orderiin yoo ijaarame gamoo kan ta'eetoo keessa jiraachuu dandeenyuuf itti fayyadamuu dandeenyu jechuudha. So suni maal jennaani? Structure jennaan. Amma the composition and structure of a substance are indeed fundamental in determining its property. Amma propertiin yookiin amalli substaansii biraatirraa adda baasnee baruuf kan nu fayyadu yoo jenne compositionii fi structurein substaansii amala akkamii qaba kan jedhu sana determine godha jechuudha. So compositioniin inni keessa yookiin compositioniin itti formi ta'e structurein inni qabu amala isaa sana murteessa yookiin determine nu godha jechuudha. So amalli substaansii compositionii isaatii fi structure isaatii irratti depend ta'a jechuudha. So amala substaansii maal ta'uu qaba maal fakkaataa kan jedhu sana compositionii fi structure isaatu determine nu godha. Akkuma duratti ilaalle bishaanis hydrogen peroxidenis lacheenuu maal qabu hydrogenii fi oxygenii of keessatti qabatu. Garuu compositioniin isaaniitii fi structurein isaanii gargar waan ta'eef compoundiin kun lamaan amala guutumaan guututti waliin qabne yookiin waliin fakkaanne qabu jechuudha. Kuni maaliif ta'e amala gargari maaf qabaatan? Compositionii fi structurein isaanii gargar waan ta'eef jechuudha. So maal inni irra dursineetoo chemistry'n compositionii structureii property qorata. Dabalataanis transformationii yookiin transformationii substaansonni adeemsisan qorata inni irra. So the transformation of a substance is a marked change in form, nature, or appearance accompanied by energy change. Kana jechuun maal jechuudha? Substaansonni humna keessatiinis ta'uu danda'a, humna alaatiinis ta'uu danda'a, jijjiirama wayii in agarsiisu. Internal force or external force'dhaan ta'uu danda'a yookiin immoo lacheenuu humni lamaan iyyuu hirmaatanii ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan H2O in the form of solid yookiin ice acid ta'een bifa cabbiitiin jechuudha. Bifa cabbiitiin jiraachuu danda'a, bifa
liquidity bishaan ta'uu danda'a. Akkasumas immoo gaasii H2O in the form of gaasiidhaan jiraachuu danda'a jechuudha. Isteetii sadan kana keessa jiraachuu danda'a. Kun maal jechuudha? Formi transform jennu amma bishaan jajjaboo gaafa ta'u yookiin immoo ice ta'ee gaafa jiraatu isarraa yoo humna temperature dabale yoo hannisa hargate kallattumaan gara dhangala'ootti yookiin immoo gara liquiditti jijjiiramuu danda'a jechuudha. Ammas dabalata humni dabalataa yoo humna dabalataa absorb godhe gara vaaparii yookiin immoo urkatti jijjiiramuu danda'a jechuudha. So urkusin maal jennaani gaasii kan jennu sana jechuudha. So amma maal kuni amma amala fiizikaalawaati jechuudha. Jijjiirama gaafa jennu amala fiizikaalawaas ta'uu danda'a, amala keemikaalawaas ta'uu danda'a jechuudha. So jijjiirama kana waliin wal qabatee garuu anniisan xuuxamuus danda'a, gadhiifamuus danda'a, absorbus ta'uu danda'a, release ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf innaa bishaan bifa jajjabootiin, bifa solidiitiin jiru sun bifa liquiditti jijjiiramuudhaaf dirqama anniisaa yookiin energy absorb gochuu qaba jechuudha. Ammas dabalatas immoo bifa dhangala'ootirraa bifa urkaatti jijjiiramuudhaaf dirqama energy dabalataa absorb gochuu qaba jechuudha. Inversiisaa yookiin immoo faallaasaa yoo deemne immoo bishaan formii urkaatiin jiru tokko formii liquiditytti jijjiiramuudhaaf dirqama energy release gochuu qaba jechuudha. Amma bifti bishaan bifa liquidity'n jiru sun immoo bifa solidiitti jijjiiramuudhaaf dirqama ammas humna dabalataa release gochuu qaba jechuudha. So gabaabumatti chemistry'n waa'ee kana hunda qorataa jechuudha. So scope of chemistry tokko tuqaa lama jalatti scope of chemistry definition isaa hiikan isaa maal jechuudha kan jedhu sana laalleerraa. Scope of chemistry daangaan yookiin immoo bal'inni chemistry hagam chemistry'n hagam deema hagam qorata hagam bal'ata daangaa hagamiitti deema kan jedhu sana as jalatti ilaallaa jechuudha. So chemistry have a main 5 disciplines. Chemistry'n branchii yookiin immoo damee gurguddoo 5 of jalatti qabata. Dameewwan chemistry baay'eedha. Garuu dameewwan 5 kun gurguddoo yookiin kan kaanis of jalatti qabachuu danda'an jedhamee kan laalamu jechuudha. Malee chemistry'n dameewwan biraas qabeedhamee too laalama jechuudha. Kuniif kan itti qorannaa isaa adeemsisu jechuudha. So dameewwan chemistry gurguddoo 5 kan jennu isaan kana jechuudha. Physical chemistry, organic chemistry, inorganic chemistry, analytical chemistry and biochemistry. So dameewwan yookiin branchonni kun branchota chemistry chemistry'n wantoota isaa yookiin immoo hiikaa isaa duratti ibsine sana address gochuudhaaf isa bira ga'uudhaaf branchota isaa kana fayyadamee too yookiin karaa branchota isaa kanaan qorannoo adda addaa adeemsisaa jechuudha. Tokko tokkoon hiikan isaanii maalinni waa'ee maaliif qoratu kan jedhu sana tokko tokkoon ilaalaa jechuudha. The first one is physical chemistry. So physical chemistry is the study of macroscopic property, atomic property, and phenomena in chemistry or in chemical system. Or simply, physical chemistry is the study about macroscopic and microscopic property of a substance. Kana jechuun substanceonni macroscopic property kan jennu amala observably ta'e jechuudha. Amala mul'achuu danda'uun macroscopic property. Amala ija keenyan salphumatti arguu hin dandeenye immoo maayinaani microscopic property or atomic property ennee waamna jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan bifa jajjabootiin hoggaa argamu hin mul'ata, hin argina. Bifa dhangala'ootiin hoggaa jiraatu, bifa urkaatiin innaa jiru hin argina jechuudha. Kuni amma maayinni microscopic property of wateriiti jechuudha. Yookiin microscopic property of bishaaniiti. Garuu bishaan hydrogenii fi atomiin akkamitti wal qabatan kan jedhu sun ija keenyan observe gochuu hin dandeenye. Sun maayinni microscopic or atomic property of a substance jechuu dandeenya. So
salphumat physical chemistry property microscopy ta'an hundumayyuu kan qoratu physical chemistry naan jechuudha. So physical chemistry jalatti chemical reaction of the substance, the energy transfer that occur in the reaction and the physical structure of a matter or materials at the molecular level is studied under the physical chemistry. So physical chemistry jalatti walnyaatinsa atomoonni adeemsisan humna walnyaatinsa sana waliin dhufee wal qabateetoo dhufu akkasumas physical structure akkamii qaba kan jedhu san bal'inaan kan qoratu physical chemistry jechuudha. Yookiin gabaabumatti physical chemistry bridge chemistry fi physics gidduu jirudha jechuudha. Yaadola theory yookiin immoo yaada physics jala jiru yaada chemistry jala jiru interpret gochuudhaaf qorachuudhaaf kan fayyadamu physical chemistry dha jechuudha. Lammaffaan organic chemistry. Organic chemistry is the second branch of chemistry. So organic chemistry is simply a study of a substance containing a carbon. Kan jechuun organic chemistry waa'ee organic compound qoratu. Organic compound kan jennu immoo compoundoota kaarbanii of keessatti qaban. Kaarbanii of keessatti qaban booddee ilaalla. Atomoon yookiin compoundoon kaarbanii of keessatti qaban kamiyyuu organic compound dha jechuun miti. Jiru kaarbanii qabaataniitoo anorganic compound hin ta'in jechuudha. Garuu salphumatti bal'inaan kana fuulduraa waan laallamuufu organic compound kan qoratu waa'ee isaa kan qoratu organic chemistry naan jechuudha. So akkuma beekamu organic compound kaarbaniin egaa atomoota lafarra jiran keessaa baay'ee bal'aa yookiin abundant kan ta'e elementiidha jechuudha. So waa'ee compoundoota elementii abundant ta'e kan of keessatti qaban qoratu organic chemistry naan jechuudha. So most of the chemical found in all living organisms are based on a carbon. Baay'inaan akkuma beekamu compoundoonni living things yookiin lubbu qabeeyyii keessa jiran baay'inaan organic compound dha. So compoundoota batalee meemmeenii jennuun akka carbohydrate akka protein isaan kun organic compound dha. So guutumaan guututti structure property mechanismoota organic compound waliin wal qabatee jiru kan qoratu organic chemistry naan jechuudha. So kabira the main chemistry inorganic chemistry. Inorganic chemistry is a study of substances that are not primarily based on carbon. Kana jechuun yookiin afaan biraatiin inorganic chemistry compoundoota organikii hin ta'in hundumayyuu kan qoratu yookiin immoo organic compounding organic chemistry jalatti qoratama. Inorganic compounding immoo inorganic chemistry jalatti qoratama jechuudha. So garuu as jalatti compoundoonni inorganic chemistry qoratu hunduu kaarbanii of keessatti hin qabatu jechuun miti. Fakkeenyaaf carbon monoxide kaarbanii qaba. Garuu inorganic chemistry dha yookiin inorganic compound dha. Carbon dioxide kaarbanii qaba. Garuu inorganic compound dha jechuudha. So baay'inaan garuu akka organic chemistry osoo hin ta'in inorganic compoundoonni yeroo baay'ee dhagoolee keessatti yookiin immoo albuuda keessatti argamanidha jechuudha. Baay'inaan karaa kanatti focus godha jechuudha. Branching in afraffaan analytical chemistry. So analytical chemistry is a study of composition of matter. So it's focused on separating, identifying and quantifying chemicals in a sample of matter. Analytical chemistry baay'inaan waa'ee substanceota characterization kan qoratudha. Characterize kan godhu jechuudha. Composition kan qoratu. Kana jalatti identify adda baafachuu ta'uu danda'a. Adda qoodu separate gochuu danda'a. Ammamtaa isaa determine gochuu ta'uu danda'a jechuudha. So kana guutumaan guututti qoratu analytical chemistry. Fakkeenyaaf compoundii lama yoo mix ta'ee jiraatu yookiin immoo compoundii wayii biqiltuu keessaa baasuu barbaadanii ta'uu danda'a yookiin immoo mineraalii keessaa adda separate gootanii fudhachuu yoo barbaadan chemistry analytical conceptii analytical chemistry fayyadamneeti jechuudha. Kan compoundoota barbaadnu sana maatarii samplii keenya keessaa isolate goonee fudhannu jechuudha. So chemistry branching chemistry inni shanaffaan biochemistry dha. Biochemistry is a study of
chemical process that occur in living things. So biochemistry mainly is a process that occur in living things. Guutumaan guututti processii adeemsa keemikaalawaa lubbu qabeeyyii keessatti raawwatamu hundumayyuu kan qoratu biochemistry dha. So biochemistry baay'inaan conceptii organikii fayyadama. Maaliif duratti maayinneer organic chemistry organic compound qoratu enneerra baay'inaan lubbu qabeeyyii keessatti immoo compoundiin argaman organic compound waan ta'aniifu biochemistry bal'inaan yaada organic chemistry fayyadameetoo lubbu qabeeyyii keessatti compound reaction akkamitti adeemsisama guutumaan guututti chemical process adeemsa keemikaalawaa maal fakkaatutu raawwatama kan jedhu sana kan qoratu biochemistry ta'udha jechuudha. So the scopes of chemistry include agriculture, medicine, food production and building construction. Amma chemistry daangaa chemistry gaafa laallu chemistry baay'ee bal'aadha. So branchota hamma laalle sana fayyadameetoo iddoo baay'ee gaa jechuudha. Iddoo baay'ee address gochuu danda'a. Kana keessatti qonna ta'uu danda'a, iddoo qonnaa ta'uu danda'a, iddoo fayyaa yookiin medicine irra ta'uu danda'a, iddoo nyaata processitti godhamu yookiin immoo nyaata production keessatti ta'uu danda'a, yookiin immoo iddoo gamoon itti construct ta'u keessatti ta'uu danda'a jechuudha. So guutumaan guututti scope of chemistry is broad. Chemistry is a broad science. Jechuudha broadidha bal'aadha chemistry bal'aadha iddoo baay'ee qaqqabaa jechuudha. So chemistry is not only involved in providing useful substance in area of development and technology, but it can also result in very dangerous substances that can negatively affect human beings' life and the environment. Kana jechuun chemistry wantoota fayyadoo yookiin faayidaa qaban qofa irratti miti kan ilmaatu yookiin immoo wantoota namaaf yookiin lubbu qabeeyyiidhaaf guutumaan guutuu teknooloojiidhaafis ta'uu danda'a waa hundaafiyyuu warliidhaaf addunyaadhaaf fayyadu qofa osoo hin ta'in wantoota miidhaa qabanirree sana jalatti nammatamu jechuudha. Wantoonni miidhaa qaban fakkeenyaaf fluorochlorohydrocarbon isaan jennu kuni organic compound dha. Organic compound kun garuu baay'ee lubbu qabeeyyiidhaaf miidhaa kan fidan jechuudha. Miidhaa kan qabanidha. Akkasumas oxide of nitrogen, oxide of carbon, oxide of sulfur, oxideota kan carbonii ta'uu danda'a, kan nitrogenii ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf carbon dioxide oxide dha, carbon dioxide oxide dha, carbon monoxide oxide dha, nitrogen dioxide oxide dha. So isaan kun garuu fakkeenyaaf environment keessatti climate change irratti oxideonni carbonii baay'ee miidhaa qabu. Yeroo baay'ee rooba asidawaa irratti oxideonni sulfurii fi nitrogenii involvement qabu jechuudha. Kunis immoo hirmaannaa qabu. So chemistry wantoota faayidaa qaban useful substance qofa osoo hin ta'in wantoota miidhaa qaban irratti of jalatti hammataa jechuudha. So egaa kutaan keenyaarraa asumarratti fixnaa tokko tuqaa tokko fixneerraa jechuudha. Kutaa ittaanuuti yookiin immoo sagantaa keenya ittaanuutti haga wal ginutti nagaan turaan jedha galatu.